Bagana ganufti waamicha keenya kabajjee. Isinis hedduu galatooma. Amma wajjin amma immoo duraanidha kanatti dhiyeenya qabdu. Duraan Akka mootummaatti dhiyeenya qabda. itti siqeenya sin qabu waan tureefi Dhaloota kee immoo eessadha nutti himuu dandeessaa? Wallaggaa. Okay, Wallagga keessaatii naannoo kam? Wallagga lixaa magaalaa Kobor keessas. Xiqqummaa keetti maal dhagaa guddatte garuu ati? Meeshaa dhagaan guddadhe. Umurii xiqqishoo sanarra teessee maal hojjechaa guddatte? Qawween hojjedhan ture. Yeroo xiqqummaa kee garuu maal jaallatta ture? Waan dhuka'uun jaalladha. Yeroo sana umurii waggaa meeqaa turteeti garuu? Mucaa waggaa 14 ture. Ati garuu maal isaan gochaa turte sirbitoota yeroo sanatti? Nan'aa afaan ture. Nan'aa rakkoon qabu inni illee rakkoon qabuuti. Waggaa meeqa jiraattiree Wallagga keessaati yeroo sanatti? Mus gara waggaa lamaan jiraadhe. Namoonni ati wajjiniin taphachaa guddatte fa'aa guddanyoonni kee eenyu fa'aa ture? Daawitee Mokonnoon fa'aa, Hirphaa fa'aa, Abbabee Abbushuu fa'aa, Tottowaa fa'aa, Haayiluu fa'aa, Muktaar fa'aa. Tole rakkoon qabu garuu Waaqayyo waaqa nama hundaati moo akkami? Waaqayyoon waaqa dhuunfaati. Okay, haalli jireenya kee immoo akkamii ammatti? Waaqayyoon galatu jireenyi baay'ee bareedaadha. Bagasii bareede garuu hagam jiraatte amma umurii hammam jiraatteetti amma? 20 oliin jiraadhe. Oromoon nama akkamii barbaada garuu? Nama bifa lama qabu barbaada Oromoon. Garuu akkamii sirba kanaan dhiiste moo fedhiin kee maalirra jirame amma saatii kanatti? Sirba kana baay'ee baasuu barbaada. Fedha qaba. Sirba baasuu fi mootummaa jaallachuu kee namoonni jaallatan jiru garuu? Namoonni jaallatanis jiru, kan hin jaallannes jiru. Waggaa 8 dura immoo dhaaba tokko jaallachaa turteedha. Dhaabichi dhaaba maal jedhamudha? Dhaaba hin jaalladhu, dhaaba adda bilisummaa Oromooti. Miseensa ta'uun immoo warra dhaaba bakka bu'anii jiran achi. Akkam piroosesii qabaa garuu moo akkasumatti an dhaaba kanatti dabalamuun barbaade itti seentee yeroo sana gaafachaa turteeti. Dhugaama ishee nutti himi amma. Piroosesii baay'ee natti fidan. Annatu nama beekamaa ture yeroo sana akkamittiin piroosesii amma kanasitti baay'isan garuu isaan moo akkamisin beekan? Gosi nan beekan waan ta'eefi. Akka mireesii milkaa'ee yeroo sanatti aqxee miseensa sanatti dabalamtee hojii gurguddaa hojjechaa turte moo akkamii dharee? Wantichi tun hin ta'in hafe. Erga wantichi tun ta'in hafe erga siitii immoo namni dhufee erga sirba baaftee namni kottu deebi'i isin jedhee si gaafateeru jira moo akkamidha? Na gaafachuutti kaan. Akka mireetiin immoo tolee haa ta'u jetteetti deebite moo maal murteeffatte yeroo sanatti ati? Na'u hin jedheen hin ta'u. Turtiin afaan agooteef guddaa galatoomii haftee keenya baay'ee sin jaalladha. Galatoomii baay'ee baay'ee sin immoo koppiliingi sheer gochuudhaan namoota hunda bira geessisa. Qaxxaayii nama sinii fidu immoo koomentii jalatti kaawwadha.